Tokko didduu jedhan ashamaa akkam jirtu hordoftoonni qidduu YouTube jedhu jalatti kan argamuuf kan jirtan egaa maal gootu fakkaata subscribe like gochuudhaan si faana jirra naan jedhaa isiniin jechuun jaalladha maaliif jennaani kinoo ilma obbo Taaddasaayyuu jechuudha tokko yoo jalaa deemte ishiin tokko dhuftee maal jetti si faanan jira jetti kanaafiyyuu Oromoo ko si faanan jira naan jedhaa ente na jabeessa asiniin jechuun jaaladha tole egaa yeroo darbee Ermiini gaafa Abeel ishee waamee Abrahaamiin jiru itti gaafa Ruutaan illee morma uuteeyyu deemii abbaa manaa koo gadi dhiisillee gaafa jetteen iyyuu beektu miti hin irraanfattanii isin irraanfattanii Oromoon waan irraanfatu akka qaltiitti isiniin jedha amma gaa'ii sana booda ishiin isayyuu isa yaaddee dhuftee lubbuu ishii dhaabsiftee biraa deemtee amma kaleessa immoo akka Abrahaamii fi Ruutiyyee wal arganii Ruutiyyeenii utaaltu argataniittu isiniin jechuun jaalladha haa ta'uyyuu malee utaaluudha jettee Ermeellaan immoo yeroo darbee Abrahaamiidhaan maal jaalattaa maaltu hoosii ta'e jaalattaa jennaanii ati maal jaalattareen achumaan macaafa dubbisuu nan jaaladha jettee sana booda manni macaafa wayii jira mana macaafaa sanaa si geesseen akkati macaafaa sana dubbistee fixxu si godha jennaaniin tole baqqaan illee garuu baay'eedhuma miti jedhe jechuudha kinoo har'a immoo mana macaafichaa dhaqanii dhakkatti shabraqadhanii jiru jechuudha dura garuu qarshii kaffalamee fi dhuftee jedhan hin jedhan nan dhagaye gurra na bute har'a jechuudha amma garuu qarshicha isaan kaffalanii fi ishii fidanis deebisteedhanii irratti dabalanis gaafataniitti kennamee fi jedhanii achi nama ishii faana jirutu jira ture namni sun immoo yeroo baay'ee irraa dubbata malee viidiyoodhaan akkanan ba'u jechuudha suura isaallee isinii fiduudhaaf jechuudha aniyyuu wajjiniinan oolee viidiyoo ajaa'ibaa ture kan ganama waraabaa turre galgala baay'ee bareedaa kanaafiyyuu dubbiin akkas miti galgala tasgabbiidhaan taa'aatii zanaara jedhaatii dhaggeeffadhaa yeroo ilaaltan immoo akkan kumneef jedhaatii teessurra taa'aa nuun jettee jechuudha mucattiin analan taa'a kaani waayifii hin qabu analan taa'a eshi baqqaa maal gochuutu danda'a marreessiin jedha ka tiraasii manirraa bora fadheechisullee gadi fudhadhee baaka akka dhagaan illee nan qunne malee maal abbaa kun godhanee siniin jedhannaa hammadhu jedhiin baga hammatte dhugaan siin jedha garuu Abrahaam warqii morma keetii kanaa akkamittiin hidhattee magaalaa Finfinnee keessatti deemuu dandeesse dubartiin tokko kana dura qubeellaa goggottatanii jettee quba kana irratti buqqisan jettee dubbachaa turte jechuudha taaskii keessatti jechuudha aninnaan hunduma yeroon irratti argee jechuudha nannaa dhugaa dubbachuuf akka waan qabanii irraa kutanii wayii waan wanni miidhawwan itti fakkaata jechuudha na mee akkamimee eessa baashiitii jetteeti konkolaataa koo nan deemoo jetteeti har'a rufuttaa meenuun gubatti inni gubatti naa nyaatu kunoo gubatti maaliif hin jettanii konkolaataa ishiitu keessa silaa bashaaduu qaba ture keessa utaaluu qaba ture intalli qeerrarri jettee keessa utaalaa turte wayne abbaa kiyyaa hin machaachuu yamannanyam das balaachuu sinittaa tolu ijoollee keenya sinittaa tolu dhugaa warra buttaa jiraa kana sinittaa tolu wuy otoo keenyaatti miidhugaan siniin jedha otoo intala Oromooti ammas meetee akkatti ilaalti naa nyaatu yoo ilaalte in ilaaltu aan otuma ruutaa ta'e bakka ruutaa bu'ee jechuudha inni kootu deebii galnaan jedhee dhiisaati jechuudha isa dhugaan siniin jedhe akkatti jababaaftee harka qabattee gabar kan deemtu namni tokkotti taaneen himiin jechuudha bututtuu gurguraadhaan deebi'ee manatti galaanii ennaan nalaa dhufu kuccedheen taa'ee eegaa jechuudha malee akkatti konkolaataan ani bite keessa akkatti moo konkolaataa gaafa
bitamee dhufee ati sapiraayisii godhanii keessatti gammachuun inni mee goota inni mee jagna ani mee iyyuu mee qalliseeti fakkaate mee kan hin gootani jedhuunini dhuguma mee kuni mee jette dhungoo mangaagaa daalacheessite baasawee kan nama dhibummoo jechuudhaan Abiraam akka borci baasaa jira borci baasaa jira bakka akka seeppoo ta'e baas sittaa tolenna mee amma galgala sanaatti jechuudha gaamsi maal gootu sitti fakkaate tak jareega tan kolfa kana boo